osoona waliin boossu osoo ti maraattu osoo wayyaakee baastee gatte arfuman akka nama du'eetti gadda siif taa'e waa'ee kee fixadhe ati gorsa kun dhageessu taanaan jette osoo ti alkaniif guyyaa imimmaan kee dhangalaastu gorsa kee irra tarkaanfadhe deemu koof gadda guddaatu natti dhaga'ama asteenye waliin hojjenna waliin hojjennes ni sooromna qarshiis akka garaa keenyaatti ni arganna. Biyya keenya keessatti dhiisi hin deemine otooti jettuun sirra tarkaanfadhee yaada garaa kootii duukaa bu'ee si dhaga'u dhiise. Dhiibbaa maatii koof kan hiriyoota koo kan isaan naan jedhan fudhadhee dhugaa si'een goyyoome jaalala o'aa waliin dhandhamachaa jirru addaan kuteen biyya Arabaa deemuuf dirqame yeroo sanas si jibbee osoo hin taane yaadni namootaaf qarshiin argadha si'ee. Yaada kootiin goyyoomeen jiha tokko keessattan waanan sooromee dhufu natti fakkaate. Gaafan achi ga'u garuu waanan arge maal jedheen sitti maa fardaaf lafa natti ta'e maammeeku biyya Arabaa ga'e torban osoo hin ga'inan boo'ee maraachuu eegale maammeeku dhugaa natti fakkaateen jaalala keenya isaa akka nadhiidan maan nyaa'u isaa akka abaaboo birraa urgaa'u. Addaan kutee deemuun koo baay'ee na gaddisiiseera. Atis garaa keenyaaf kutatti natti fakkaata. Dhugaadha. Sitti moo? Maammeeku na hubattaa laata. Gurrattiin na dhaggeeffattu qabdaa laata. Maammeeku adaraa kee mee callisii mataayi na dhaggeeffadhu mee yeroo tokko. Anu akkas hin seene dhugaa rabbiiti. Waanuma sooromee dhufu natti fakkaateetu. Hiriyoonni koo ni deemna jedhanii waan na dirqisiisaniif. Maammeeku garuu waan ati boossee imimmaan kee dhangalaafte na gorsite suni hundumtisaa isaan ol ta'ee natti argameera. Dhugaadha baay'ee ulfaata lubbuu koo qofaanan gara biyyaatti deebi'ee jira. Maammeeku osoo cidha godhanna jette ati waan cidha keenyaaf ta'u rakkattee qopheessituun gorsa kee tuffadheen sirra tarkaanfadhee deemu koof garuu gadda guddaatu natti dhaga'ama. Kana hunda gochuu kootti baay'ee gaabbeera. Sin qaanesse ija hiriyoota kee akkati hin ilaalleen si taasise maammeeku si qofaa qaanee miti bar anis qaanee hin jira kana hundumaa gochuu kootti baay'een qaanee wayyoo anaa maammeeku ammoo balleessaa kootti baay'ee gaabbeera ati hoo maaloo maammeeku na dhiiste jaalala koo keessa keetii baastee gatte laata na irraanfatte laata maammeeku isa durfaaxee koo jettee nafaana boossu har'a garaa sana naaf hin qabaattu laata. Marartee isaa afaan kee keessaa bahu deebiseen argadhu onnee kee keessaa bakka hin qabu laata maammeeku baay'een gadda baay'een bu'as dhugaan siin jedha gaabbees waan hin deebisuun qabu garuu dhuguma garaa naaf kutatta jedhee yaadu ati nama barate waan ta'eef gocha koo kan hundumaas naaf dhiistaa jedhee yaada maammeeku qarshiin argadhalaa jedheen goyyoome maal naaf wayya laata anoo homaatti naafnee maammee. Qarshii isin arganne kophee miila koorraaf uffannaa dhagna koorra jiru qofaanan gara biyyaatti deebi'eera baay'ees miidhameen jira adaraa maammeeku naaf dhiisi rabbiif jedhii anisitti deebi'uun barbaada jaalala keenya ishee na dhiidammaa akka abaaboo birraa urgooftee ofitti nama waamtu sanan yaadee jira garaa kee balladhu onnee kee naabani harka kee ballisii ofitti na simadhu maammeeku sitti balleesseera. Garaa kees madeesseera sammuu kees miidheera adaraa jaalalaa naaf dhiisiti natti araarami rabbiif jedhii rabbi yoo dhiifama goote jaallataa naaf dhiisi maammeeku situ naaf hin beenne malee ani waan baay'eedhaan an goyyoome maammeeku adaraa naaf dhiisi natti araarami maammeeku dhiibbaa maatii koof gorsa hiriyoota koon dhaga'e kan kee dhaga'u didee lubbuu kootiin gara biyyaatti deebi'een jira siif bilbiluus nan qaana'e. Amma immoo yaada koo jijjiirradheera gorsa kee yeroo sanaa fudhachuuf qophiidha si waliin hojjedhees si waliin nan jijjiirama jedhee kutannoon qaba
أمام بودا إيسا يودي موف فرقين كابو إيساس إنلالو ماميكو غوشان غوريكوني غداف غابي غدا كامبرقو غوتو كيسا غوتين بني نا كيسا توميرا لغان سنجدا كانان كيسا تريدو في كانان دبرسي نمني كام كان رابرتودا باية ميدامي كاما كوتينيس سمو كوتينيس باية باية ميدامي انجرا ماميكو ندقي السالاتا تولناف جدا غرتين ندقي السوق أبدا غرسكي اندارة تركان فردي سرقهو إيسي تيموكوف وغان سينجدا غابي غدا باية باية غدا كانت يوم اللي كيسا كوتي كانيبان كيسا كوتي اميرا غربيات ديبه انجرا سربداو تيموكونام وي انا جدون سيافيريرا جالليكي سود ربياتي كان ديبتي فاطمة رشيد جالليكو محمد كدريف بالي روبيت كان ارغموف.